jireenyi sanbataa keenya baay'ee otoo hundumti keenya akka sanbata jiraannu guyyaatti torbanii jiraanne baay'ee waan addaadha. Garuu akkasii sanbata ganama waldaadha. Sana booda immoo yeroo isaan haallatoo immoo namummaan hin jijjiiramu bakka jira miti. Kun immoo baay'ee rakkisaadha. Ani kufeeramu gaafii akkanaa waan namatti ka'udha. Erga naan uumama haaraa ta'e maaliifan aaraa? Yoo na hubattee ta'e gaafii jechuudha. Erga uumama haaraa ta'e maaliifanii kun natti ta'a? Kanarratti mee maal jettaa yaada kanarratti baay'ee natti tola. Baay'ee namatti tola. Yaada bareedaaf gaaffii bareedaa kaasa. Wanta ani tuun dubbadhu dagadedha. Kiristaanummaan inni nama jennu piroosesii. Baay'ee wanti nuti immediately arganne fayyina. Nuti immoo wanti nuti argachaa jiraannu piroosesii. Macaafni qulqulluu iyyuu amma guutummaa Kiristoositti guddannutti jedha. Guddachuun immediatelyidha. Immediately piroosesii. Kanaaf akkuma dura siin jedhe kanaan dura inni naaf ta'a yoo ta'e erga kiristaanaa taatedha. Ani naafuu qabu. Kiristaanni ni naafu. Jettaa tokko jettee dhiistee dabartu. Bor inaaf fayyasutti dhufe ani kiristaana bira dabartu. Yoo cubbuu argite hin baqatta. Kanaan dura godhaa turte yoo ta'e har'a kiristaanni hin godhu hin baqatta. Maaliif Phaawulos Timootewosiin akka cubbuu baqatu dubbateera waan ta'eef. Tajaajila dargaggummaa keessatti hammaaturraa baqadhuu jedhe. Kanaaf cubbuu jira yoo ta'e cubbuutti adeemaa yoo ta'e hin baqatta baay'ee. Kanaan dura immoo sitti tola si harkisa yoo ta'e kiristaana waan ta'eef amma immoo baqattaa jechuudha. Kanaaf kiristaanummaan dhuguma dargaggoota keenyatti kan baay'ee ulfaatee fi kan itti cimu yeroo baay'ee kan kufan ani bakka dadhabeera kiristaanummaan hin cimaa kan jedhanii fi amma immediately kiristaana maaliif hin ta'udha. Kan ammoo yoo Kiristoosin ta'uu dandeessedha. Kun Kiristoosin hin taanu. Kiristoosin fakkaanna. Maaliif Waaqayyoo yoo taatedha. Namni foon uffatnee jirra waan ta'eef cubbuu hin godha. Namni hin dogoggora. Garuu irraa barataa jiraata. Jijjiirrata. Sirreeffachaa, dambisaa qajeelfachaa adeema malee kiristaana kan jedhame bakka kiristaanummaa noormaalii qulqulluu maaliif hin ta'u? Sun dogoggora. Akkas yeroo hin jedhu immoo cubbuu hojjechuu qabna, keessa jiraachuu qabna, balleessuu qabna, wantoota hin barbaachisne keessa ooluu qabna jechuu miti. Piroosesiidha, jabaadhaa jechuu barbaadeen. Kanaaf wanta kaleessa dhiisuu dadhabdee har'a dhiisaa deemta. Maaliif amantiitti kiristaanummaatti guddachaa adeemna malee ammuma kaanii amma guddaa ta'uu hin dandeenye. Ammuma kaanii amma cimaa ta'uu hin dandeenye. Kanaaf piroosesiidha. Wanta amma sitti cimu maal kan mana dadhabee maalii jettaa wangeela dubbistaa kiristaanummaan akkamitti jiraatamuu qaba jettaa hin kadhattaa ayyaana waaqayyootiin eenyummaan kee jijjiiramaa deema. Immediately kan arganne wanjoo garbummaa jalaa baana. Cubbuu haalaan dhufe jalaa baana. Yeroo hundumaaf akka ta'utti al tokkicha dhiiga dhangala'uun cubbuu bara hundumaa godhamuuf iyyuu aarsaa ta'ee taa'e dhiigni isaa. Kanaaf har'a yoo cubbuu godhe nan bada, nan du'a, bakka an kiristaana ta'uu hin dadhabe jedhee dargaggoonni yeroo itti kufutu jira. Akkasii miti. Dhiigni Yesuus Kiristoos al tokkicha bara baraaf akka ga'utti wabii bara baraa ta'e nuuf dhangala'a. Har'a dhiigni isaa ho'aadha. Kanaaf namni har'a yoo dogoggore hin ka'a. Maaliif namni yoo kufe hin ka'uree jedha. Caafni qulqulluu waan ta'eef hin kufaa hin ka'a. Dhiiga Yesuus Kiristoos ho'aa sanaan ayyaana waaqayyootiin miiccataa jiraata. Miiccatee qulqulleeffateetu isa kaleessa godhe cubbuu godhe isa bor dhiisee jiraata. Bor immoo cubbuu kan biraa dogoggora biraa itti dhufu ammas miiccataa dhiiga ho'aa sanaan qulqulleeffataa ammas jireenya itti fufu. Ammas waan dogoggora tokko itti dhufu ammas sirreeffachaa deema. Piroosesiidha kiristaanummaa. Kanaaf malee kiristaana ta'ee ani fayyira jedhe cubbuu kaleessa godhe har'a si godhata. Bakka kana gochuu hin dadhabeem, kana dhiisuu hin dadhabeem jedha taanaan already fayyina isaatiif gaaffii of gaafachuu qaba. Maaliif ani kiristaana jedhee harka laatee dhiiga isaatiin cadheera jedhee amaneera erga ta'e cubbuu kaleessa godhe har'a sirra deebi'ee beekaa godha yoo ta'e cubbuuma kanaan dura keessa ture, dhimma kanaan dura keessa ture, har'a keessa jiraata yoo ta'e, amala kanaan dura keessa jiraata yoo ta'e, ilaalcha qooddaa sanyiidhaan bifaan
lagaan qooddaa sana keessa jiraata yoo ta'e dhiigummaatti dhaga'ama yoo ta'e already gantummaadha. Kiristoosiin ganuudha. Fayyadee dhiiga isaa gatii dhabsiisudha. Ayyaana isaa gatii dhabsiisudha. Kanaaf dargaggeessi har'a fayyeera. Ani kiristiyaana. Jireenya haaraatti uumamaa haaraatti dhufeera jedha. Erga akkas jedhee wantoota inni kanaan dura keessa ture keessaa ba'uu qaba. Jijjiirrachaa deemuu qaba. Sirreeffachaa deemuu qaba. Keenyaaf amma namoonni baay'een fooniin gaafa yaaddu lookaalii sooshaal laayifii gaafa laaltu namni lagaan wal qooda. Afaaniin wal qooda. Ilaa warra baabaluu, warra qomoo guddaa, warra mana guddaa, warra sanyii akkasii kiristaana jedhaman namoota akkas taasisan ni qabu. Ilaa warra akkasii, warra laga akkasii, warra biyya akkasii, warra akkasii akkam namatti tolu akkas isaanii, wanta isaan haasa'an, aadaan isaanii akkas, maaloon isaanii akkas qooddaadha baay'isee. Eenyummaa kiristaaniiti. Kiristaanii erga jedhamtee qomoo hin qabdu biyya. Jaallatee Oromiyaa keessatti akkati jaallattu godhee, akkati guddattu godhee, afaan sana akka dubbattu godhee miti ta'ee baqaan horreedha. Garuu uumamaa haaraa erga taane nuun sana faarsinatu hin taane isa haaraa sana faarsina. Fakkeenya si fudhata. Uffata kanaan dura uffachaa turte tokko uffachaa jirtaa, uffachaa manguddattee amma immoo uffata gaarii tokko namni sii bite yookaan kennaa godhe sii kenna. Fidee kan uffadhu osii hin jedhu. Uffata isa kan faarsita. Isa haaraa. Kanaaf eenyummaa kanaan dura darbeerra eenyummaa isa haaraa kana faarsaa jiraata. Uumama haaraa jedhamu qomoo dura ture miti. Uumama isa dura ture miti. Haaraa. Biyya lafaa fooniin adeddeebinu miila keenyaan adeddeemnu malee ilaalchi nu hin jiraannu qajeelfamni nuti hin jiraannu biyya waaqarraa. Biyya waaqarraa qomoon biraan jiru. Qomoo tokko duwwaa jira. Qomoo dhiiga Yesuus Kiristoosii miiccatee qulqullaa'e qomo. Kanaaf biyya waaqarraa warri jiraatan qomoo qaban. Ilaalcha kan biraa hin qaban. Kanaaf dargaggeessi har'aa ilaalcha kanaan dura dogoggora qabu. Ilaalcha hin taane, dubbii hin taane, amala hin taane qabu dhiisaa jiraata. Dhiisaa irraa jalaan isteeppiidha. Proosesiidhaan sirreessaa jiraanna malee namoonni baay'een dargaggoonni baay'een lafatti isaan dogoggoran kanadha. Akkuma kaastee jechuudha. Ammoo makee amma maaliif kiristaanaan ta'u ammoo makee amma waafii qulqulluun ta'u natti ulfaata natti cimeera jedhu. Dhuguma fooniin gaafa yaaddu akkas ta'e fakkaata. Garuu kiristaanummaa waan dogoggortu cubbuu itti buutu cubbuu gootu irratti miiccataa jiraata. Cubbuu kaleessa goote har'a hin gootu. Beekaa cubbuu hin gootu. Sanadha haa ta'u jettee waan gootu miti. Dogoggoraan waan gootu yoo jiraate ayyaana waaqayyootiin miiccatta hin qulqulleeffatta. Isa har'a goote dogoggora ta'uusaa hubattee bor hin gootu. Kiristaaniin piroosesiidhaan akkasitti jiraata. Waan dogoggoraa ta'e sirreeffachaa jiraata gara kiristaanummaatti guddata. Malee dargaggoonni keenya akka hamilee of hin buusne akka abdiin kutan cubbuutti kufanii dogoggoranii bakka har'i kiristaana miti jechuudha. Jedhanii duuba deebi'u. Booda deebi'anii gara kufaatiin jirretti gara biyya lafaatti gara miira fooniitti gara kajeellaa hawwa dargaggummaatti deebi'anii yeroo isaan kiristaanummaa keessaa badan argina. Kanaaf dargaggoonni wantoota kana keessaa ba'uu qabu. Abdii kutachuu, gogolee dhabuu, baqqaan cubbuu hojjechuun dhabuu hin dadhabee, dogoggoruu dhiisuu hin dadhabee, baqqaan kiristaanaa ta'uu hin dadhabee jedhu piroosesiidha. Har'as hin dogoggortaa, boris hin dogoggortaa. Garuu isa kaleessa dogoggortee har'a dogoggortaa miti. Kun gantummaadha waan ta'eef gantummaa keessaa ba'uu qabu. Kiristoos hin ganuudha. Dhiiga isaa gatii dhabsiisuudha waan ta'eef piroosesiidha. Bara dargaggummaa keessatti abdii kutannaan dargaggoota baay'ee irratti mul'ata. Dargaggoota baay'ee irratti mul'ata. Kan biraa immoo kanan kaastee keessaa kanan hubadhe maal jettee namni kufee hin ka'u ree argiteetti yoo ta'e seexanni immoo namoonni qoru yookiin immoo kiristaanota yeroo ta'u immoo qormaan ni jabaata. Akkuma abdii kutannaan akkasuma jabaata. Namoonni baay'een maal jedhanii yaadu yookiin immoo maal jennee yaadna dargaggummaa kiristaanummaa keessatti jireenyi wanti hundumtuu waan salphatu fakkaata. Garuu immoo akka ani ilaaleetti yookiin immoo akka ani hubadheetti kiristaanummaa keessatti jireenyi hin salphata jechuu miti. Iddoo jireenyi hin ulfaatu. Hin ulfaatu yeroo isin jedhu wanta namoonni baay'een fudhatanii ati hin fudhattu.
Hafuurichi sun fudhachiisu. Wanta namoonni baay'ee sirriidha jedhan sirrii miti. Kun immoo maal sitti fida? Soosaayitii yookiin immoo iddoo jiraattu hiriyaa ijoollee naannoo kee jiran salkirii keerraa addummaa si fida. Kan biraa immoo seexaan immoo si qora. Kan nuyi miti Yesuus inni qorteetti seexan. Qormaanni seexanaa immoo maa inni wanta na dhibe keessaa yeroon seexanni wanta gurraacha fakkaatu yookiin immoo wanta akka nu yaadnu sanaa miti. Seexan akkasitti hin dhufu. Seexanni maal ta'ee dhufa? Dogongora keenya argitee tute waan dogongora tokko yoo ta'e bakka waaqayyo sin jaallatu si Kiristiyaan wantoota akkana anaanu waanuma nan mudatanii si kan ni tajaajilta taanaan saamii siidha kan farfatu kana gooteemu jedha. Kuni dargaggoota keenya dhuguma immoo dhugaatti fakkaata. Argitee yoo ta'e wantoota haasaawwan kana yookiin immoo wantoonni kuni jireenyarraa naannoorraa namarraa maaliifi adeemsi keenya akkuma ati duratti ilaalcha keenya namummaa keenya iddoon nu oollu sheep godhamu jire. Kanaafuu karaa kanaan akka abdii kutannu wantoonni abdii nu kutachiisan baay'ee jira waan ta'eef mee kallattii kanaan akkamitti isa sirrii ta'ee hubannee maaltu sirrii akka ta'e baay'ee rakkisaa kan ta'e amma odeeffannoon iddoo hunduma jira. Argiteetti yoo ta'e odeeffannoon iddoo hunduma jira. Namni tokko bilbilan qaba taanaan odeeffannoo wanta addunyaa irra jiru hundumaa argachuu danda'a. Kun immoo wanta dhugaa fi dhugaa hin taane gargar baasuudhaaf nutti ulfaateera. Bara keenya keessatti jenereeshiniin keenya wanti inni rakkate infoormeeshinii tun ta'e inni dhugaadha moo dhugaa miti isa jedhu. Kanaafuu mee isa kana akkamitti qorree ilaaluu dandeenya? Akkuma duratti kaaste Phaawulos Timootewosiin qorii ilaala adda baafadhu jedhamee ture. Akkamitti immoo bara keenya keessatti qorree ilaaluu dandeenya, adda baasuu kan dandeenyu. Karaa sirriirra jirra moo karaa sirriirra hin taane? Karaa kana kan ittiin ilaaluu dandeenyu, of qorree ilaaluu akkamitti dandeenya si jedhu. Maaliif iddoorra jirru hin beekna taanaan karaa kamirraa akka deemnu adeemsa keenya yookiin immoo tarkaanfii keenya isa lammataa waan ilaallannuuf jechuudha. Akkamitti kana jireenya keerraan kan ta'e. Gaaffii bareedaatti dabaltee baay'ee namatti tola. Akkamitti adda baafannaa? Jireenya isa cimu sana immoo akkamitti jiraachuu dandeenya? Dhuguma baay'ee cima. Fakkeenyaaf dargaggoonni hin fayyine kiristaanaa nu tajaajila jedhan namni lama tokko miti ilaalcha isaanii. Kiristaanuma ta'anii tokko miti. Yerootti chaalenjii wal godhantu jira. Lama ta'aniitu jiraatanii, tu adeemanii tokko miti. Tokko rakkata. Tokko kiristaanummaa keessaa mucucaachuu barbaada. Yeroo yaadu bakka deemaa jiran sana waan gochuuf ka'anii yerootti yaadu gara foon isaatti, gara miira isaatti, gara dadhabaa isa ta'e foon keenyatti deebi'ee yaaduu barbaada. Akkuma already hafuuraan jiraachuu barbaada. Dhugaa dubbachuun kan achirratti si yaadachiisu namni kiristaanni akka hubadhetti kiristaana jedhee namni fayye tokko akkan itti yaaduu qabuu fi akkan itti jiraachuu qabu tokko akkan itti yaadu waa tokko ibsuudhaaf, waa tokko gochuudhaaf, waa tokko hojjechuudhaaf akka hafuuraatti akkasidha. Akka hafuuraatti akkasitti jiraatama. Akka hafuuraatti akkas godhamuu qaba. Akka foonitti immoo akkas godhamuu qaba. Akka foonitti immoo akkas godhamuu qaba. Hin jedhu kiristaanni. Kiristaana jedhee namni fayyee biyya lafaarra hin jira jedhee ani fayyada jedhee jiraachaa jira yoo ta'e akka hafuuraatti jiraata. Sooshaal laayifis haa ta'u, jireenya hawaasummaas haa ta'u, hojii isaas haa ta'u, charchii keessattis haa ta'u, hafuura qulqulluudhaan hafuura isa keessa jiruun appilaayi gochaa jiraata. Akka foonitti deebi'ee yaaduma yeroo hin qabu. Maaliif foon jechuun cubbuu jechuudha baay'ee. Maaliif hojiin foonii mul'ataadha Galaatiyaa irratti. Halalummaa, xuraa'ummaa, qajeellaa foonii kana jedheetu hojii foonii torba. Hojii foonii jechuun cubbuu jechuudha. Kanaaf akka fooniitti jennee yaadna taanaan akka cubbuutti jennee yaadaa jirra. Kanaaf hojii hafuuraa. Macaafni qulqulluun maal jedhaa? Yoo hafuurri Waaqa isin keessa jiraate isin akka fedha hafuuraatti jiraattu malee akka fedha fooniitti hin jiraattanidha.